Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenyaa, sagantaan keenya magaalaa Naayiroobii irraa kallattiin darbu eegaleera. Sagantaa irraa kan isiniif dhiyeessu Aana Firaafoolii Dhugaasaadha. Sagantaa keenya irraa keessatti Itoophiyaatti namoonni koronaa vaayirasii qabaachuuf shakkaman ammas argamuu isaanii, አራት የሚሆኑ Namoonni afur ta'an koronaa vaayirasii qabu jedhamuun shakkamanii buufata to'annootti hordoffiin taasifamaafii jira. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad har'a haala yeroo irratti gaaffii miseensota paarlaamaatiin dhiyaateef deebii isaan kennan, ለሀገር የሚበጀውና መልካም Kan biyyaaf gargaaru osoo karaa nagaan furamedha. Yeroon obboleessa obboleessa ajjeessu dhaabachuu waan qabuuf ማብቃት ስላለበት akkasumas dargaggoo dhaabbata kalaqaa fi qorannoo hawaa Faaris jedhamu hundeessee waliin turtii taasifneerra. Odeessaalee gaggabaaboo addunyaas qixeeffannee jirra. Hanga xumuraatti nu faana tura. Torbii tokko dura Itoophiyaatti namoonni koronaa vaayirasiin shakkamanii turan dhukkubicha irraa bilisa ta'uun ibsamee ture. Ta'us Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa ammas namoota koronaa vaayirasii qabaachuun shakkaman adda baasuu isaa ibseera. Ibsa Inistituutiin kun har'a miidiyaaleef kenne kan hordofe Buzoo Warqi Olaanaa odeessa dabalataa qabeessee jira. Dhibeen koronaa vaayirasii Chaayinaadhaa erga jalqabee hanga ammaatti namoonni 14,557 ol ta'an dhibee kanaan qabamuu dhaabbanni fayyaa addunyaa ifoomseera. Chaayinaan alattis biyyoota 23 gaheera, lubbuun namoota 304 olis sababa dhibee kanaatiin darbuu dhaabbatichi ibseera. Itoophiyaanis torbeewwan lamaan darban imaltoota Chaayinaa irraa dhufan hunda qorannoo ho'inaa taasisuu eegalteen hanga ammaatti imaltoonni 47,000 ol hojii calallii kana keessa darbaniiru. Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa ibsa har'a miidiyaaleef kenneen imalaan Chaayinaa irraa dhufu tokko buufata xiyyaaraa keessatti iddoowwan sadiitti qorannoon ho'inaa erga taasifameefiin booda baha. Daayireektar olaanaa Inistituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa Dr. Eebba Abaataa akki jedhan, imaltoota Chaayinaa irraa dhufan hundaaf qorannoon taasifamaa, kana malees erga biyya seenanii boodaas bakka qubatanitti hordoffiin torbee lamaaf taasifamaa jira. Imaltoota gara Chaayinaa deemaniifis hojiin hubannoo uumuu kennamaa jiraachuu seeran. Imala geejjibaa xiyyaaraan ala ta'an kan akka daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii fi imala galaana irraatiin kanneen biyya keessa seenaniif buufataalee gara seensa biyyaa ta'an 27 irrattis hojiin calalii ho'aa eegalameera. Namoonni dhibee koronaa vaayirasii kanaan shakkaman bakka addaa tursiifamanii fi yaala itti argatan buufata Boolee Caaffaatiin alatti naannoo kiiloo afurittis banamee qophaa'ameera jedhan. Torbee darbe keessa namoonni lammummaa Itoophiyaa qaban afur vaayirasii kanaan shakkamanii bakka tursiisa addaa keessa akka turan gochuun saamonni qorannoo dabalataatiif gara Afrikaa Kibbaatti ergamee vaayirasicha irraa bilisa ta'uun isaanii ni yaadatama. Tibba akkanas namoonni qorannoo duraatiin vaayirasii kana qabaachuu malu jechuun shakkaman afur adda bahanii hordofamaa jiraachuu inistituutichi beeksiseera. አሁን ባለው መረጃ አራት የሚሆኑ Odeeffannoo amma qabnuun namoonni afur ta'an koronaa vaayirasii qabu jedhamuun shakkamanii buufata to'annootti hordoffiin taasifamaafii jira. Namoonni kun lammiilee Itoophiyaa sadii fi lammii Chaayinaa tokkodha. Sadii as Finfinnee buufata hordoffii Caffaa jiru. Namni tokko immoo buufata hordoffii magaalaa Aksuum qophaa'ee keessa jira. Hundi isaanii imaltoota dhiyeenya Chaayinaatti dhufanidha. የመጡ መንገደኞች ናቸው ሁሉም። Saamonni namoota afran kanneenii fudhatamee qorannoo dabalataatiif gara Afrikaa Kibbaatti erguuf qophiin xumuramuunis eerameera. Guyyaa har'aa Ministeerri Muummee Abiy Ahmad mana maree bakka bu'oota uummataatti argamuun dhimmoota ijoo adda addaa irratti gaaffii gaafatamaniif deebii kennaniiru. Ministeerri Muummee Abiy bulchiinsi isaanii erga gara aangootti dhufee as neetworkii gubbaa hanga gadiitti ijaaramee ture diiguun yeroo akka itti fudhatee fi rakkoo salphaa kan ture bal'inaan ibsaniiru. Rakkoowwan ijoof madda kan ture paartii biyya bulchudha kan jedhan Ministeerri Muummee Abiy, siyaasa shiraa fi namoota siyaasaa waggaa 50f duubatti hafaniiru jedhaniin qeeqaniiru. Dhimma lixa Oromiyaatti adeemaa jiru irratti gaaffii gaafatamaniifis deebii isaan kennan kana. ነገር ግን በምዕራብ ወለጋ አሁንም ተጨማሪ ስራ የሚጠይቁ ነገሮች አሉ። እንዴት ይፈታል ብለው Haa ta'u malee lixa Wallaggaatti ammallee wantoonni hojii dabalataa gaafatan ni jiru. Akkamiin furama isa jedhamee gaafatameef, kan biyyaaf gargaaru osoo karaa nagaan furamedha. Yeroon obboleessa obboleessa ajjeessu dhaabachuu waan qabuuf inni guddaan osoo karaa nagaan furamedha. Raayyaan ittisa biyyaa haleellaa raawwatee nama 10 yoo ajjeese waan nama boonsu miti. Obbolaa isaa ajjeese waan ta'eef, yookiin namni gamasirra jiru barataa yoo uggure, nama yoo ajjeese waan mataa ol nama qabachiisu miti. Sababni isaas lammiiwwan isaa miidhaa jira waan ta'eef furmaatni karaa nagaadha. Garuu biyya tokko keessatti qaamni hidhate lamaa fi mootummaan lama jiraachuu hin danda'u. Keessumaa biyya dimokiraasiif harka bal'iste keessatti dhimmoonni osoo manii raawwatanii gaariidha. Karaan kan ala jiru hin baasu. Gidduutti namoota nagaatu miidhama. Garuu kun akka hin taane yeroo dheeraaf carraaqqiin taasifamaa ture. Carraaqqiin kun ammas itti fufa. Humni karaa nagaan furra jedhu yoo jiraate garuu mootummaan gammachuu guddaan simata. Wanta amma jiru mootummaa gar lamatti harkisanii laaffisuuf yaaluudha. Inni tokkoffaa mootummaan tarkaanfii fudhachuu hin dandeenye, nagaa kabachiisuu hin dandeenye kan jedhudha. Namni sun ammoo bifa jijjiirratee opereeshinii gaggeessitanii uummata miitanii jedha. Biyya mootummaa lama qabdu akka hin taaneef garuu mootummaan bu'uura seeraa qabu tarkaanfii seeraa fudhachuun isaa dirqamadha. መሞከር ነው። ነገር ግን ሁለት መንግስት ያለው ሀገር እንዳይሆን ህጋዊ መንግስት ህጋዊ እርምጃ መውሰዱ የግድ ይሆናል። Rakkoo nageenyaa lixa jiru dabalatatti barattoonni Yuunivarsiitii Dambidolloo ugguramuun tibbana ijoo dubbii ta'eera. Ministeerri Muummee Abiy haasaa isaaniin barattoota galma siyaasaaf ugguruun badaadha jechuun balaaleffataniiru. Dabalataanis qaamni barattoota kana uggure hin beekamiin hafuun isaa rakkoo walxaxaa akka uume ibsaniiru. ቦኮ ሀራም ሰው ሲያግድ ኃላፊነት ወስዳለሁ ብሎ ያውጃል። Boko Haram nama yeroo ugguru itti gaafatamummaa nan fudhadha jedhee labsa. Alqaayidaanis akkana. Isa tibbana naannawa Dambidollootti barattoota ugguraman walii wal qabatee aanatu raawwatte jedhee qaamni ifatti itti gaafatama fudhatee garuu hin jiru. Hanga ammaa opereeshinii cimaa raayyaan ittisa biyyaa raawwachaa jiruun bakka tokkottis nama du'e yookiin miidhame argachuu hin dandeenye. Qaamni aanatu uggura jedhu hin jiru. Miidhamaniiru akka hin jedhamne sakatta'iinsa ganda hundatti taasifameen kan miidhame argame hin jiru. Jiru rakkoon isaan hin qunnamne akka hin jedhamneef immoo ijoolleen maatii bira hin geenye jiru. Osoo miidhaan irra hin gahin akka miidhamanitti inni odeeffamu akkuma jirutti ta'ee namoonni achi buuteen isaanii dhabamees immoo jiru. Mootummoonni qaama uggure yeroo baran namoota baraaruuf qarshii kennanii gadhiisisuuf yaalu. Anatu bute qaamni jedhu gaafa dhibee garuu sakatta'uun dirqama ta'a. Kanneen hin gurmaa'in wanta kana yoo raawwataniiru ta'e lubbuu isaanii oolchuuf kanneen ugguran ajjeesuulee danda'u. Fedhiin keenya osoo namni hin du'in lubbuun akka jiraatu waan ta'eef dubbachuurra lubbuun argachuuf hojjetamaa jira. ከመናገር ይልቅ በሕይወት የማስገኘቱን ስራ የማሳለጡ ጉዳይ ቅድሚያ የተሰጠው። Dhimmoota ijoo hedduu irratti har'a paarlaamaatti deebii kan kennan Ministeerri Muummee Abiy, mootummaa federaalaa keessatti dhalattoonni Tigraay bakkaa kaafamanii jiru inni jedhu sirrii miti jechuun ibsaniiru. Dhimma hidha laga Abbayyaa irrattis dubbii biyyoonni sadan yaadaan wal ta'uun isaanii dhaga'ame jedhuuf deebii kennaniin ammoo walii mallatteessuun akka turuuf ajajuu isaanii ibsaniiru. Dubbii isaaniin garuu Baankiin Addunyaa fi Ameerikaa akka taajjabbiitti osoo hin taane akka jaarsummaatti gahee bahaa jiraachuu isaanii dubbatan. የአሜሪካ መንግስትና ወርልድ ባንክ ሶስቱን ሀገራት ለማደራደር ጥያቄ Mootummaan Ameerikaa fi Baankiin Addunyaa rakkoo biyyoota sadan jaarsummaan hiikuuf mariin taasifamaa jira. Marii hanga yoonaa tureen Ameerikaa fi Baankii Addunyaaf galata galchuun kan barbaachisu, dhimmoota sadii taanee mari'annee irratti walii hin galle kanneen beekanii fi humna qaban fuuldura yeroo mari'annu garuu dhimmoonni deebii argataa dhufaniiru. Mariin xumuramee mallatteessuun yeroo hafu akka mallatteessu gaafatamee xiqqoo akka turu taasiseera. Kunis mariin dabalataa barbaachisa kallattii jedhu waan hin kenneef pirezidaantiin Ameerikaa, kan Baankii Addunyaa fi ministeerri maallaqaa Ameerikaa bilbilaan yeroo dheeraaf na haasofsiisaniiru. ፕሬዚዳንት፣ የትሬጀሪ ሚኒስትር በጋራ ሆነው ረዘም ላለ ጊዜ በስልክ አወያይተውኛል። Dhaggeeffattoota keenya, BBC Afaan Oromooti kan hordofaa jirtanii. Oduu gaggabaaboon isinitti hima, ani Hirphaa Gammachuuti. Itiyoo Telekoom magaalaa Finfinnee keessatti tajaajila intarneetii saffisaa 4G jedhamu eegalchise. Hojii gaggeessituu olaantuun dhaabbatichaa Adde Fireewoot Taammiruu fedhiin maamiltootaa olaanaa waan ta'eef eegallee jedhan. Kanaaf birrii 100,070,000 ol baasii gochuudhaan hojjechuudha dubbatanii. Saffisni kunis 3G irra fooyyee kan qabuu fi Huawei wajjiniin kan hojjetamedha jedhameera. Soomaaliyaan weerara hawaannisaa itti hammaate qolachuudhaaf labsii yeroo muddamaa labsite. Ministeerri qonnaa biyyattii hoomaan hawaannisaa wabii midhaan nyaataa biyyattiif yaaddoo ta'uu ibseera. Rakkoon nageenyaa biyyattii keessa jiru immoo xayyaaraan fayyadamanii akka hawaannisa hin balleessines dhorkeera jedhameera. Barataan lammii Kaameruun Chaayinaatti lammii Afrikaa yeroo jalqabaateef koronaa vaayirasiin qabame ta'uun himame. Magaalaa Wuhaan daawwachuudhaaf dhaqee vaayirasichaan qabamuu isaatiin hospitaala seenuun himamee jira. Keeniyaa magaalaa mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa tokko keessatti barattoonni walirra deemanii daa'imman 13 yoo du'an 40 madaa'aniiru jedhame. Balaan kun mana barnootaa magaalaa dhiyaa biyyattiitti argamtu Kaakameegaa jedhamtutti qaqqabe. Barsiisaan shonkoratti agarsiifnaan daa'imman otoo ulaa darbiirra fiiganii balaan kun mudachuutu gabaafame. Ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyahuun marii seena qabeessaa jedhame hoogganaa Sudaan wajjiniin mari'atan. Omar Hassan al-Bashir aangoorraa erga gaggeeffamanii asitti hariiroon biyyoota lamaanii fooyya'uun himamee jira. Al-Bashir hidhattoota Hamaas deeggaruudhaan himatamaa turan. Faransaay loltoota dabalataa 600 gara Saahelitti erguudhaaf, loltoota biyyattiin naannicha qabdus baay'inni isaanii dabaluudhaaf akka jirutu eerame. Baay'inni isaanis haga 5100 qaqqabaa jedhamee jira. Hedduun isaanii bakkeewwan jihaadistootaan aleelaman daangaa Niijeer, Maalii fi Burkina Faasootti argamu jedhamee jira. Aleellaan milishoota Alqaayidaa fi Islaamik Isteetitti hidhata qabaniin raawwate uummata miliyoona walakkaadha qeerraa godaansee jedhameera. Miseensi paarlaamaa Tanzaaniyaa baankiin addunyaa biyya isaatiif liqii akka hin kennine gaafannaan doorsifni ajjeechaa irra qaqqabeera. Zito Kaabiyoo namni jedhamu miseensa paartii mormituu yoo ta'u, biyyi isaanii sababiinsa mirga namoomaatiin himachuudhaan deeggarsi akka irraa dhaabatus gaafate. Dubbii isaa kanaanis afyaa'een mana maree gantummaadha yoo jedhaniin, miseensi paartii biyya bulchuu immoo akka ajjeefamus gaafatanii jiru. Oduun sa'aatii kanaaf qabadhe isaan kana turan. Fedhii kalaqaa fi qorannoo hawaaf qaburraa kan ka'e Eeliyaas Yardaa'u dhaabbata Finfinnee Eurospace and Robotics International School yookaan Faaris jedhamu hundeessee jira. Magaalaa Ambootti dhalatee kan guddate dargaggoon Eeliyaas waa'ee dhaaba isaa Faarisii fi akkamiin akka fedhii qorannoo hawaa qabaachuu danda'e ni hima. Yoon ijoollee ta'ee elementary baradhu, astronautiin Ameerikaa moonii flagii yookiin alaabaa Ameerikaa yoo isaan kaan ani photoshopiidhaan alaabaa keenya godhan ture. Deviceii mana keenya keessatti argamu hunda nanii kan ture. Hiikee balleessuu, achii booda sirreessuudhaaf yaaluu sanarraa akka ka'e gara meeshaalee 16 ta'u hojjedhee jira. San keessaa saddeetiin patent rightingiitti fudhadheera. Egaa kophaa kiyya hamman hojjedhu, kophaa kiyya biyya keessattis biyya alaatis deemee hagan dorgomu, maafan wanta kana gara dhaabbataatti jijjiire, keessumaa dargaggoonni kan irratti hirmaatan akka inni ta'u gochuudhaaf Faarisiin launch ta'e. Faaris dhaabbata dhuunfaa biyya keenya keessatti gama qorannoo hawaa fi artificial intelligence irratti dhaabbata hojjetudha. Faaris departmentii lama kan inni of keessaa qabu. Tokkoffaan artificial intelligence departmentii fi kan lammataa aerospace departmentiidha jechaadha. So departmentoonni kun hojii lama hojjetu. Tokkoffaan researchiiwwan adda addaa hojjechuudha. Kan lammataa immoo barattoota barsiisuudha. Trainingii adda addaa kennuudha. Haga ammaatti barattoota 4000 ol ta'an trainingiiwwan adda addaa kenneera. Ammas kennaatii jirra. Kan addaan hin cinne jechaadha. Fakkeenyaaf, daa'imman xixiqqoorraa kaasee haga barattoota yuunivarsiitii masters levelii jiranitti trainingiiwwan adda addaa kan nu biratti fudhataa jirantu jiru. Piroojeektiiwwan lama sadii 70% ol kan gahan amma kan gara xumurutti deemaa jirutu jira. San keessaatii tokko health irratti kan hojjetu, fayyaa jechaadha. Fakkeenyaaf, namoota dubbachuudhaan dandeenye, nama sign language fayyadamu, sign language sana nama fayyaa wajjin waliigaluu kan danda'u deviceii kan mataa keenya hojjenneedha. Kan lammataa tiraafikii wajjin kan wal qabate, transportationii wajjin kan wal qabate piroojeektiiwwan gurguddaa kan qabannee jiru jira. Magaalaa Finfinnee keessatti dameewwan lama qabna. Bishooftuu, Adaamaa fi Amboo, akkasumas yeroo dhiyootti Naqqabteetti launch gochuuf deemaa irra. Kaayyoon isaa mega research centerii tokko akka Afrikaatti, Afrikaan levelii launch gochuudha. Faaris SpaceX Afrikaa, Faaris Airbus Afrikaa ta'anii ta'uu yaadna. Boor biiliyoon doolaariin kan keessatti hojjetamu, piroojeektiin gurguddaa kan keessatti hojjetamu, akkasumas immoo rakkoowwan hawaasa keenya kan hiikan teeknooloojiiwwan haaraa ta'an kan keessatti adapt ta'an kaampaanii akkasii launch gochuudhaaf kan Faarisiin jalqabne jechaadha. Ammas imalli keenya sanumarra jirra, reessa deemaa jirra jechaadha. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya galgala kanaa kanumaan xumurreerra. Sagantaarra kan qopheesse Ammayyuu Taanaa, kan duraan duubaan isiniif dhiyeesse immoo ana Firaafoolii Dhugaasaadha. Sagantaa biraan boo walitti deebinaa, halkan gaarii.